Itu bubur daging. Ayo dure, sumal kau dari kanar pani, kuan kuya kanarat asa kanuguran, makati senin be dan kau tu. Aku mau dikasih sampaikan anak kita kesan di ada tanpa oleh kubes. Bagi kanan kubes lebih baik kubes berat di beri kita boleh kongkai kaukan kubes. Tante atas mati partile murmitota sota waran wadi ran asani jabesan ruta kita boda tani dis abajana bukan tani baga wadi tingke bajan ba abaja ayana depok ayana asinunge tanse amprota ke angkota ke aman ganota manti o ganota awasa utan undication bagana gan tasi tanse ayan ni puti ayana hunde paman wari natura as tuhan yo kanasa Adib Lusimma Urugo, Wan Hedu, Wai Bayi Hedu, Baye Ulfata, Gergasa Tukul, Baha Umat Urum, Bate Se, Bata Urum, Bate Bate, Rakino Tak Arso, Rakino Tak Rakina Siasa, Biya Kana, Rakina Siasa, Biya Kana, Ka, Kita, Ajeja, Wogai Santama Kufa, Kare, di kota umat orang mufi umat orang tak mungkin kamu pun umat itu pertama para para lola kes desa atas masing mau kita kes desa kita desa karena kes terbe kerana asing desa karena karena bahan dari asing desa peran rusa warai Abaja barang-barang sifat. Tanse umat di orang pun. Aksawata dan semua orang. Egerton. Gergerton di kero. Arre. Akasmas semakan. Anin bahag asokan atas dari sini. Bahang kesan ini. Warekam kesan dalam kami. Amos sini sebagai gambar tadi, wajib bahwa asok kena kerja tadi. Mari kami tolak kerja lagi. Sebagai gambar tadi, kita. Ega asker seti ka dua ringgiran, parti le siapa kurang maka sani di maka parti tadi kerjasan bisa wakil do tak kerja. Yo kena mentari insani. Pagkatira natin sa pre-apaw. Ang kasmas sa matapa, matalis, kunda sa di, ang mamu at kaharap, magpeti siya sa mga umatodat at ka-demokrasi. Kahaka at ako kabagin niya, ala pati siya sa
ప్రతి వారికి వదిలేము ప్రతి ఓటన hedduuf yaamicha goonee turre gara paartilee 20 waliin yaamicha goonee turre. Paartileen kun bari isaanii paartilee naannoo waan ta'aniif darbeessa immoo rakkoo adda addaa waan qabanii fi argamuu hin dandeenye. Har'aaf paartilee 11 asitti argamanii jiranii paartilee kana maqaa isaanii fi paartilee kana kan dursa asitti argaman isin beeksisuu barbaada. Kadura Mocha Demokiraatik Paartii gatagamataachuu batanasaachuu salaam kanaachuu waliin Mocha Demokiraatik Paartii Chairman Biraanuu Alamuu. Itti aanaan isaas asitti argamaa Deputy Chairman Abdullahii Shaaroo. Miseensa Mootummaa Hojii Paartii Dhalaa Kanaa jedhamte Tanaayee Tookoo. Ago Paartii for Justice and Democracy Dr. Addisuu. Itoophiyaan National Unity Paartii Obbo Zarihuun Gabrizaabeen. Walaayittaa National Movement Dr. Amaanuu'el Qisoom. Oromoo Federaalist Congress Obbo Tulluu Gammadaa fi Bulbaanaa. Ujjaan Peoples Paartii Obbo Muusaa Adam. Ibiru Itoophiyaa Obbo Tumaa Bixxilee. Medlek Obbo Dastaa Dinqaa. Humant Democratic Paartii Obbo Ogichoo. Obbo Sheekoo Obbo Alamiroo. IPRP Ihafarraa Adde Biraanee. Gaari erga kana jennee kan hundeeffama addunyaa Oromoo haasaa jira. Hundeeffama addunyaa Oromoo akkasumas kamitti hundaa'ee ka jedhu waan tokko otoo seenaan sinigini. Maan Oromoo sirna cunqursaa humnaan humna waraanaan uummata Oromoo fi uummatoota kibbaa irratti sirna cunqursaa diriirse akkasumas sirna qixaa diriirse cunqursaa qixaa kan diriirse isa kana jijjiiruuf gara sirna mirga uummatootaa fi mirga dimokiraasii kabajuutti qabsoo hedduutu ta'e otoo Adde Bilisummaa Oromoo akka paartii siyaasaa waggaa 50 qofaa turtani waggaa 50 turaa'e. Isa kana keessatti uummata Oromoo fi uummatoota sirna humnaan namarratti diriiru humnaan cabsee kan diriiruuf waggaa 50 kan tattaafate kana sirna kana jalatti kan jirneef diddaa loloota hedduu akkasumas diddaa hedduun bakka adda addaa Oromiyaa keessattii fi uummatoota kibbaa keessatti bakkoota hedduu jedhan. Saboota as bahee dhugaa sirni kuni gadi dhaabaa deeme kana jalatti muru
seni dafa kakabari namakabar sisu dafa kakabari kodate akka garban namakabari